ክፉን ያከም ጅርቱ ከበጀምቶ ተህዳወቶ ተኤፍአይቢ ኤፍአይቢ ራቲ ነገያን ከኛ ከበጃፍ ጃለላ በከ ጅርተን ትስን ሀገው ጀቻ ኦዱጉ ያራቲፍ ቅንደይፈኒ ስምብራንገኛ ኦዱጉ ያራውጅን አን ሰቦንቶ አህመዲ ሚኒስቴሪ በርኖታ ኢትዮ ቴሌኮም ወጅን ወሊ ገልቴ ገሊ ሰሳቡ ወሊ መለቴ ሴት ጅራ ወሊ ገልቲቻ ከመለቴ ሰም ሚኒስቴሪ ሚኒስቴር በርኖታ ፕሮፌሰር ብራኑ ነጋፊ ሆጅራ ወጭፍቱ አላንቱ ኢትዮ ቴሌኮም ፍሬዎት ታምሩቲ ዳቢሌ ለማን መተዱሬ ኮታ ዳበተ ደሎኒ ኢትዮ ሚሸሙ ዲገሜ ዴቢፍኔ ኢጃራጀኡን ወሊ ገልቲቻ ከመለቴ ሰኒዳ ሰሳቢን ገልቻ ጉቱ ማጉቱቲ መነን በርኖታ በርበዳን ኹመት አካፊ ሰገልተማ ዩኒቨርሲቲ ወን ሰዲ ፊ ኮሌጅ ወን ሰዲ ዴቢሰኒ ዳቡፍ አከተው ፕሮፌሰር ብራኑን ሂማኒ ትጅሩ ቡሩ መኸናን ቃሞለን ደገርሰ ታሲሱ ፌተን ኸፈልቲ አኻኹ ገርጋርሰ ኢትዮ ቴሌኮም ቂን ደይሴ አደ ፍሬዎት ኢፎም ሰኒሩ ደበለታ አኒስ ቃሞለን ሜሻሌ በርኖታ ደገሩ በርባደን ዋጅረ ኦላና ሚኒስቴር በርኖታ ኺሎ አፉሪት አርከሙቲ ላቹ አከደንዳን ሚኒስቴርቺ ኢፎም ሴትጅራ መሪን ቢያለይሳ አከመ ዴማ ጅሩ ኸነቲ ረኮ ቢያኸና ኸኒ ኹነቲ ፈካቱ ጀረኒ ዱረታን ካፋኦ ፕሮፌሰር መረራ ጉዲና መሪቺ ሁንደ ሀመቹን ኸን እረቱሪ አመገሩ ገሬ ተከቆፋን ኸን ኸይሰ ጅረዋን ተኤፊ ፕሮፌሰር መረራ ጉዲና ረኮ ቢያኸናቲ ፍርማታ አከ ሂንታኔ ዱበተኒ ትጅሩ ጉቱ ገባሰ ኸና ተገኘ ዳቃቱ ቅንደይሴ ረኮ ነገኛ አመብየቲ ራዛ ጅሩኩን ኦሶ ሂንጀል ቀብንዱራ ፈሊ መሪ ቢዮሌሳት ዮጀኑ ሞቱማኑ ነገኘ አመስ መሪን ቢዮሌሳ አማ ቆጳ ጅሩኩንስ ሃላ አማ ዴማ ጅሩን ፈለዋን ፍዱን ፈካቱ ጀቹን ቢቢሲ ትከኒመን ዱረታአኒ ኮንግረሲ ፌደራሊስቲ ኦሮሞ ፕሮፌሰር መረራ ጉዲናቲ ኮሚሽኒን ኮሚሽነሮታ ኤሩ ኡመታቲን አከፍለሙ ተውን የሮ አማ ካና ነምቦትኒ አፍርተሚ ለማካደመኒ ያኒ ኡመታ እቲ ከነማ ጅራቹለ ያደቺ ዘኒ ጅሩ ዋይ መሪ ቢዮለ ሳደን ስሙፍ ጀዱላል ቺሰኒ መሪቹንዳ አመቹት ረጀቱረ አማገሩ ገሬቶ ቆቆፋቱ ኬሰ ጅራ ጀቹን ቄቁ ፕሮፌሰር መረራን ኮሚሽኒን ዋንከነ ራወቱ ቢልሰተይ ሁንዳው ቀበቱረ አማገሩ ቢልሰሚቲ ኩኒሞ ረኩ አማጅሩ ካና ፍርማታ ፍደጀነ አማንታይ ራንቀምኑ ጀቹን ቄቁ ፕሮፌሰር መረራን አምኒ ሳኒ ካፋውን አዴምሰ መርቻረቲ ቃምኒ መርቸ ገገሱ ወለበሚት የቹን መርቻረቲ ርማቹ ዋሚቸ ታስፈሜፍ አከይን ፍረቲን ሀፋንለ ያደቺ ዘኒጅሩ መሪን ኩን ከራፈለፊዱን ዴማንጅሩ ጀቹን አበኒ ሳኒ ጠለያ ኤርገወን ኢጁ አፍርቀቡ መነመሪ በከቦተ ኡመታፊ ዋጅረ ሚኒስቴር ሙሜቲ ገልቺ አከጅሩለ ኤፕሰኒጅሩ መሪን ኩን ሁንዳ አመቹ አከቀቡ ኮሬን ካነ ገገሱስ ቢልሰተው ቀባ ካንጀደን ሳንኬ ሰተርገመኒዳ አበኒ ሳኒ ካፋውን ፍለኖኬ ሳዲ በሜበይ ካንጀደን ፕሮፌሰር መረራን አካታ አመዴ ማጅሩን መሪቢዮ ለሳ ካነ ኬሳስ ዲበምኔ ባውን ኬኛ ዋና ፎሚቲ ጀቾን ሶዳ ቀበን ቢቢሲ አፋን ሮሞት ሂማኒ ጅሩ ኡላጋነ ሞት ኮሚሽኒ ሆጂ አከና ሆጀቱ ኢቲን ፍለማን ዮ ሞዳለሙ ነሞን ፍለተማን ኩነን ማዳለ ኡላጋ አከወር አዲቲስ ከራአ ዳጃርሱማ ቢየኬኛቲን ካን ፍረተማን ቀምኔዳ ጀቹኒስ ቄቀኒ ጅሩ አካዳ ቢየኬኛቲ ዮቴ ጃርሱማ ገሬ ወልደበ ለማንቱ ታይ ጃርሱማ ፍለታ እኔ አማጉን ለማኑ እንታኔ ገሬዱ መተኮቱ ጃርሰለ ቃወቴ ኮታ ቆደ ፍረዳ ጀዲ ረኮን በካ ከነጅራ ከናፍ ረኮ አመጅሩ ኒፍረ ጀኔ አመንታዳን ከኔክ ኑሚቲ ጀቹኒስ ቄቁ ፕሮፌሰር መረራን ካፋውን ገመይሳቲን መሪነ መታስፈሙፍ ጅሩኩን ቃመ ቢልሰተይን አከ ግጌፈሙፍ ሁንደ አከ ይርማችሱፍ ዋሚቻፊ ቀብሶ ከራነጋ ከንታሰን ተውሌ ሂመኒ ጅሩ አዲ ብልሱማ ኦሮሞ አባውን ገመሳቲኒ መሪ ቢዮ ለሳቢየቲን ታስፉፍ ዴምቱ ከነረቲ ዋሚቺ ታስመሜፍ አከ ሂንጅሬ ዱቢ ሂማን አበትቻ ለሚ ገመቹ ሂሜትሩንሳ ኒያደ ተማም መሪ ቢዮ ለሳ አመዴምሰሙፍ ጀዱ ከና አከ ጀርሚያቲ ዋን ቤግኑ ሂንቀምኑ ዋሚቺ ዳበኬኛ ፍታስፈሜ ሲንጅሩ ጀቹን ኢብሰኒ ቱረኒ አባውን ከናንድረሌ ብየከናፍ መሪን ብዮሌሳ ቆፋቱ ፉርማታ ጀዴጋ ፈቻቱሩ ከን ያደቺሰን ቦለሚን የሮ ሚሴንሶኒ ዳበትቻ ሄዱን መነሂዳ ጅረን ከነቲ ዋይ መሪ ብዮሌሳ ሀሰውን ኡልፋታዳ ጀቹን ዝቄቁ ኮሚፓርት ሌሞርከቶታ ከኔን ካሰን ከነረቲ ገመሞቱማቲን ሀንጋ ገባሰ ከነ ቅንዴፈነቲ ወንቲ ጀደምን ጅሩ ሞቱማ ኢትዮጵያ ፊ ወገንቶተ ቲፒኤልኤፍ ግዱቲ ማሪን ኢትፉፌ ጅራጀዳኒ በሬሲቱ ኢታንቱን ናበተ ሞቱሞ ተገምቶ መኒ አሚና መሐመድ ደበለተ ሳቲፍ ኡዲ ሙሳ
Mootummaa jidduu galaatiifim hoogganoota TPLF jidduudhaatti mariin itti fufee akka jiru barreessituu itti aantuun dhaabbata biyyoota gamtoomaniin aadde Aminaa Mahammad himanii kan jiran yoo ta'u, yaa'ii gamtaa Afrikaa irratti hirmaachuuf jecha Finfinnee kan turan aadde Aminaa Mahammad dhiyeenya kana naannolee waraana kaaba Itoophiyaatiin miidhaman jedhamaa turan keessa naannoo Amaaraa, naannoo Affaariifim naannoo Tigraay daawwachaa turaniitti jiru. Turtii isaanii kanaanis ammoo aadde Aminaan hoogganoota TPLF wajjin Tigraayittim aangoota naannoo Affaariifim aangoota naannoo Amaaraa wajjin akkasumas ammoo mootummaa federaalaatii wajjin mari'atanii akka jirantu himamaa jira. Xumura daawwannaa isaanii naannolee sadeenitti taasisanii turaniin boodas ammoo Finfinneedhatti ibsa miidiyaaf kennaniin aadde Aminaan waraanni biyyattii keessatti deemaa jiru guutumatti furmaata akka argatuuf dhaabbachuu akka qabu waamicha taasisaniitti jiru. Gama biraatiin ammoo pirezidaantii Naayijeeriyaa duraaniitiifim gaanfa Afrikaatti ergamaan addaa gamtaa Afrikaadhaan Olusegun Obasanjo wajjin naannolee kana kan daawwatan barreessituu itti aantuun biyyoota gamtoomaniin aadde Aminaa Mahammad waraanni amma jiru kan ji'oota muraasa dura biyyattii keessatti deemaa ture gad ta'uu himuudhaan abdiin waraanichatti xumura taasisuudhaa biyyattii keessa akka jirus himaniitti jiru. Waraana ji'oota 15 oliif Itoophiyaatti deemaa tureefim kutaalee kaaba biyyattii hedduu gaaga'uudhaan namoota miliyoonaa lakkaa'aman ammam rakkoo namoomaa jabaaf saaxilee jiru kanatti karaa nagaatiin xumura godhuuf yaalii Obasanjoon gochaa jiruun cinaadhatti Keeniyaanis tattaaffii cimaafim abdii namatti horu godhaa akka jirtu gama miidiyaalee garaagaraatiin dhaga'amaa ture kan jiru yoo ta'u hoogganaan TPLF tokkos ammam torbaanota dura turtii miidiyaa biyyoota alaa wajjin taasisaniin mootummaan federaalaa wajjin mariin alkallattii geggeeffamaa akka jiru himuun ni yaadatama. Waraana kanaan wal qabatem yeroo dubbiin araaraatii fi jaarsummaa lammiiwwan biyyattii birattiifim hawaasa idil addunyaa biratti gurraafim abdii horachaa dhufe kanatti naannoo Affaar keessatti humnoota TPLF'tiifim humna addaa naannoo Affaar jidduutti akkasumas ammoo humna federaalaa jidduutti waraanni jabaan deemaa jiraachuudhaafim naannoo Affaar keessaa aanonni harka warra TPLF galuudhaas mootummaan naannoo Affaar ibsa gara waajjira kominikeeshinii naannichaatiin baaseen ifoomsee turuun ni yaadatama. Godina Baalee aanaa madda walaabuutti uummata sababa hongeetiin beelaaf saaxilamaniif deeggarsi midhaan nyaataa qarshii miliyoona takka tuqaa sagalitti tilmaamamu taasifame. Guutuu gabaasichaa Beenyaa Shiramuutu qindeesse. Aanota godina Baalee jaha keessatti hongeen kan mudate yoo ta'u hongee kana irraa hawaasaa fi beeladoota dandamachiisuuf midhaan nyaataa, nyaata loonii fi deeggarsi bishaanii akka barbaachisu gabaasni waajjira dhimmoota kominikeeshinii mootummaa godina Baalee irraa argame kan mul'isudha. Yeroo ammaas uummata godina Baalee aanaa madda walaabuu sababa hongeetiin beelaaf saaxilamaniif deeggarsi midhaan nyaataa qindoomina waajjira dhimma dubartootaa fi daa'immanii fi jaarmiyaalee dubartoota Oromiyaatiin kan taasifamee jirudha. Deeggarsichi uummata aanaa madda walaabuu sababa hongeetiin beelaaf saaxilamaniif akka qaqqabuuf koreen jaarmiyaalee dubartootaa godina Baalee bulchaanichaatti kennaniiru. Itti gaafatamtuun dhimma dubartootaa fi daa'immanii godina Baalee aadde Indiyaa Huseen hawaasa hongeef saaxilamaniif lame dandamachiisuuf deeggarsi qindoomina waajjira dhimma dubartootaa fi daa'immanii fi jaarmiyaalee dubartoota Oromiyaatiin deeggarsi midhaan nyaataa qarshii miiliyoona 1.9 tilmaamamu taasifamuu isaa himaniiru. Guyyaa har'aa kana caasaan dhimma dubartootaa fi daa'immanii Oromiyaatii fi jaarmiyaalee dubartoota Oromiyaa irra jiran deeggarsa uummata keenya hongeedhaaf miidhamaniif gochuudhaaf fidanii dhufanii jiranii. Inni kunis tokko bassoodha, kan biraa buskutiidha, akkasuma mootu akaayii fi kukisii fi wantoota adda addaati jechuudha. Inni kun walii galatti naannoo kuntaala 200 olii akkasuma mootu qarshiitti yeroo shallagamu bishaanis dabalatee jechuudha. Bishaanis keessa jira waan ta'eef qarshiitti dabalamee naannoo tilmaaman miliyoona 1.9 kan ta'u meeshaa uummata kanaaf fidanii dhufanii jiru. Baaletti yeroo ammaa kana aanaan jaha. Keessattuu aanonni gammoojjii keessa jiran aanaan jaraa rakkoo kanaaf saaxilamee jira jechuudha. Aanaa jahaan kana keessatti irra caalaa kan miidhamu dubartootaaf daa'imman jechuudha. Dubartootaaf daa'imman miidhaa kanaaf saaxilan baay'ee rakkoo ta'aa jira waan ta'eef
fuula duratti boo kana caalamoo rakkoon kun hammaachaa dhufaa jiraa kan jiru kana tilmaama akkasii qabna. Bulchaa naannaa madda walaabuu obbo Sururra San deeggarsa taasifameef galateeffachuun aanichatti midhaan nyaatan cinatti nyaata loonii fi bishaanii waan barbaachisuuf lammiin lammiisaa cina dhaabbachuun miidhaa sababa hongeetiin qaqqabuuf malu irraa akka baraaruuf gaafataniiru. Bara kana keessa keessattuu hongeen akka aanaa gammoojjii keessattuu aanaa keenya keessatti bal'inaan babal'atee jira. Sababni ka'umsa hongee kana hanqina roobaati keessattuu roobni yoo xiqqaate marsaa sadiif oomishni uummanni hin arganne keessumattuu oomisha xumuraa kana yoo ilaallu akka jiruun parsantii 81% ol oomishni haalli itti badee fi uummanni rakkoo hongeetiif kan saaxilame. Hongee kana keessatti bifni amma saaxilama amma jiru tokko rakkoo bishaanii mataan isaa rakkoo bishaan dhugaatii naannoo manneen barnootaa naannoo horii beeylada irratti bakkee garaagaraa godaansa garaagaraa uumuun saaxilamee jira jechuudha. Manneen barnootaa yoo xiqqaate manneen barnoota 32 ol bishaan ammatti yoo bishaan hin argatin gara addaan kutu akka deemuuf deemaa jiranii tokko isa. Inni biraa dheedumsa margaati. Yeroo ammatti rakkoo tureerraa ka'ee rooba dhabameerraa ka'ee rakkoon dheedumsa margaa jira. Beeyladni marga kan barbaadu sa'uun deeggarsa marga kan barbaadu sa'uu isaati. Namni yeroo garaagaraa rakkoo saaxilamaa waan jiruuf kana dabalatee qaamni hunduu deeggarsa cimaa akka nu godhuu fi rakkoo kana keessa ce'uuf deeggarsa bal'aa gaafate. Gabaasichi kan waajjira dhimmoota kominikeeshinii mootummaa godina Baaleeti. Yuunivarsiitiin Salaalee abbootii gadaa fi haadholii siinqee fi ogeeyyii waajjira aadaa fi turizimii hubannoo sirna gadaa fi mala qo'annoo irratti leenjii kenne. Ammas Uudii Muusaa dabalata qaba. Yuunivarsiitiin Salaaleedhaan abbootii gadaadhaa haadholii siinqeetiif ogeeyyii waajjira aadaa fi turizimiitiif hubannoo sirna gadaatiif mala qo'annoo irratti leenjii kennaa akka jirutu dhagahamee jira. Yuunivarsiitiin Salaaleedhaan aadaa seenaaf duudhaa Salaalee beeksisuuf misoomsuun madda galii akka ta'uuf qooda fudhattoota wajjin qindaa'uun hojjechaa jiraachuun himamaa kan jiru yoo ta'u hojiilee gama kanaan mooraa hayyootaa keessatti eegale cimsuudhaaf ammoo abbootii gadaa haadholii siinqeetiif ogeeyyii waajjira aadaa fi turizimiitiif leenjii kennaati jira. Yuunivarsiitichi keessumattuu mala qo'annoo irratti leenjiin kennamu aadaa seenaaf duudhaa Salaalee haalaan qorachuun beeksisuuf misoomsuuf kan gargaaru ta'uudhas himaati jira. Leenjiiwwan akkanaa yuunivarsiitiidhaan kennamuun ammoo hojiilee aadaa seenaaf duudhaa Salaalee beeksisuutiif misoomsuun madda galii godhuun cinaadhattis dhalootaaf dabarsuuf kan gargaaru ta'uu hirmaattoonni leenjichaa himanii kan jiran yoo ta'u dabalataanis ammoo hojiileen hojjechaa jiran hubannoof beekumsa olaanaa kan uumu ta'uudhas himaniiti jiru. Yuunivarsiitiin Salaaleedhaan guddinaaf dagaagina aadaa afaan seenaa Oromoo keessatti akkasumas ammoo eenyummaa safuuf safeeffannaa Oromoo keessatti qooda guddaa gumaachaa jiraachuun isaa ni yaadatama. Kabajamtoota daawwattoota FIB irraatii oduun guyyaa har'aatiif qindeeffannee kan agaammaa turanii oduu isinitti himuun sabboontuu Ahmadiin ture sagantaaleen FIB hafan isin bashannansiisuu isaa wajjin turtii gaarii qabaadha.